hunda dura bara kana qormaata fi abdii keessa dabarree caffeen keenya kan bara 2014 hojii qaama raawwachiisaa qoratee yaada bal'aa akka gareettis irratti mari'atee akkasumas akka waliigalaatti caffee kabajamaa kun bal'inaan marii irratti gaggeessee jira. Gabaasni mootummaa paartii keenyatiin hoogganamu kan qaama raawwachiisaa kan dhiyaate kun wantoota sadan tokko yaada keessa galchuun hin barbaachisa. Kabajamtoonni miseensonni caffee kan kaasan inni tokko fedhii misoomaa hawaasa keenyaa bal'inaan dabaluu isaati. Inni kun gaafii fayya qabeessa gaafii misoomaa dheebuu misoomatiif uummanni keenya bara dheeraadhaaf dhabiinsa bilisummaarraa kan ka'een kan gaafatu waan ta'eef baroota bilisummaa kana qabsoo isaatiin wareegama qaalii kaffaleen bilisummaa argateen misooma dhandhamuu waan jalqabeef inni kun dheebumsaa fagoo waan ta'eef fedhii sanarraa kan ka'an waan ta'eef dhimma yeroo fi dhimma hanqina maallaqaa yoo ta'een ala gaafiiwwan kun hundi isaanii qabsoo waliin goonuun paartiin keenya mootummaan keenya miseensonni caffee uummanni bal'aan Oromoo godhuun kan deebi'an ta'a. Inni lammaffaan yaada keessa galuu kan qabu kuufamni bulan bal'aadha. Naannoo keenya keessatti hanga ammaatti eebbisaa kan jirru kanaan dura bu'uurri misoomaa kan kaa'ame uummataaf waadaa galameedha. Mootummaan akka haaraatti ijaarame kun piroojeektii haaraa kan jalqabe baay'ee muraasa. Kanarraa ka'ee kuufama kun bal'aadha. Kuufama waggaa 30 waggaa 4-3 keessatti yaadama. Inni akkama jedhamee yaadamu. Kana yaada keessa galchuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Inni sadaffaan karoorri barana karoorfamee fi akkasumas raawwiin hojii mootummaa qaama raawwachiisaa dhiyaate kun kan bara tokkooti. Fakkeenyaaf hojii dhabiinsa irratti hojii dhabummaan naannoo keenya jiru dargaggeessi barnoota xumuree kan jiru yuunivarsiitii waan babal'atee xumuree kan jiru dhuunfarraayis dhaabbileen dhuunfas waan jiraniif kan baasan baay'ee guddaadha. Toora miliyoona 8 akkasitti kan siqu. Isa kana hojii qabsiisne jechuu miti waggaa tokkottis kun hin yaadamu. Waggaa tokko keessatti kan karoorfamu sanatu kuufama kana keessa fedhii fuula duraatti jiru keessa kan karoorfamutu dhiyaataa jira jechaadha. Fedhiin bishaanis akkasuma, fedhiin daandii qabnus akkasuma, akkasumas qonna wajjinis wal qabatee kaan wajjinis wal qabatee kana waan ta'eef asitti dhiyaataa kan jiru kan waggaa tokko qofa akka ta'e miseensi kabajamaa miseensa caffee hin hubatasi sirriitti hubachuu fi qixa kanaan madaaluun baay'ee barbaachisaa ta'a jenneet amanna. Gabaasni asitti dhiyaate kun baay'een isaa mootummaan karoora baasee uummata sochaasee kan raawwate waan ta'eef gajjallaatti bu'aa uummanni fide bu'aawwan asitti lakkaa'amu kun bu'aa namoonni muraasni fidan yookiin qaama gaggeessu qofaaf kan kennamu osoo hin taane bu'aa caffee kanas akkasumas immoo bu'aa qaama raawwachiisaa sadarkaadhaan jiru keessumattuu immoo uummanni bal'aan Oromoo kan keessatti hirmaatedha. Aarsaa inni kaffalee fide aarsaa yeroo, aarsaa maallaqaa, aarsaa humnaa iddoo barbaachisaa ta'etti immoo aarsaa lubbuu kaffalee kan fide akka ta'e kan eenyumaa akka hin taane hubatamuu danda'u ture jiraata. Manneen barnootaa ta'u inni keessatti hirmaateera. Maallaqaan, humnaan, yaadaan, qabeenyaan keessatti hirmaateera. Dareewwan bara darbe dabalaman, bara baraanis dabalan kanaan kan ifanidha. Kana waan ta'eef bu'aa uummataati jennee fudhachuun hin barbaachisa kan qaama tokkooti jechuudha. Gama biraatiin qaamni raawwachiisaas yeroo garaagaraa amma danda'amaa ta'etti saamuda fudhatee godinaalee gadi kan laale kan mirkaneeffate. Koreen dhaabbii caffees deemee laalee kan mirkaneeffate waan ta'eef amma danda'amaa ta'etti gara hundaaruu tiraanguleet ta'ee waan qabatamaan caffee kanaaf kan dhiyaate uummata Oromoof dhiyaachaa kan jiru akka ta'e hubatamuu danda'u ture jiraata jechuudha. Hojiin gama qonnaatiin yommuu laallu
bara keessa dabarsinee hin beekamaa jechaadha. Barri keessa dabarsinee gam tokkoon waraana. Waraanni sun waraana walirraa hin cinne. Gam tokkoon shira gama diinagdeetiin mul'atuun kan ifu gama biraatiin uummattoota walitti buusuudhaan keessumattuu akka Beenzilaatti biyya keenya keessatti qormaata ta'aa kan jiru. Kanaan duras qormaata kan ture, fuula durattis qormaata ta'a jedhamee kan eegamu dhimma sabaa fi akkasumas dhimma amantaati. Dhimmoota lamaan kanaan sabaaf sablammoota waliin waggaa dheeraa jiraatan walitti buusuudhaaf tokko tokko akka shakku taasisuudhaaf uummanni mootummaan akka diigamu taasisuudhaaf bal'inaan hojjetamaati kan jiru. Gama biraatiin amantoota walitti buusuudhaafis yaaliin guddaadha kan jiru. Kanaan ala waraana konvenshinal ta'e banuudhaafis fakkeenyaaf ajaja kaabaa bara darbe rukutame irraa kaasee konvenshinal karaa ta'een ijaaramanii waraana gaggeeffamu. Gama biraatiin shororkeessummaa bifa riphee lolaatiinis naannoon hundi keessatti nagaan akka hin jiraanne qaxxeewwan garaagaraa fayyadamuudhaan bu'uuraalee misoomaa caasaa nageenya irratti caasaa bulchiinsaa irratti uummata mootummaa kanaa paartii kana hin deeggare jedhanii yaadan irratti jilbeeffachiisuudhaaf gara jabeenyaan tarkaanfiiwwan gara jabdootan kan fudhatamudha. Kanaaf bifa isaa karaa adda addaatiin jijjiiree magaalaa keessattis shororkeessummaa uumuudhaan waraanni assaayimentii guddaa ta'ee turee jira. Kana keessa ta'anii waa'ee qonnaa yaaduun, waa'ee barnootaa yaaduun, waa'ee bu'uura misoomaa yaaduun, waa'ee galii yaaduun, waa'ee carraa hojii yaaduun baay'ee rakkisaadha. Biyyoota baay'ee keessatti ollaa keessattis kan danda'ameeti. Akka waliigalaatti akka biyyaatti yoo jiraates giddugala naannoo keenya godhanii hojjechuudhaaf kan yaalan waraana yeroo lama kaabarraa nurratti gaggeeffame aggaamame ofirrachuudhaaf gam tokkoon uummanni Oromoo ijoollee isaa eebbisee kennuudhaan waraana keessatti akka hirmaatan taasisuudhaan gama biraatiin waraana deeggaruudhaan gama biraatiin mooraaliidhaan bahee deeggaruudhaan diina balaaleffachuudhaan gama biraatiin immoo waraanni waan lama waan sadiin fida. Gama tokkoon naannoleen oomishaa turan guutumatti akka oomishni hin taasisa. Uummanni kanaan dura oomisha keessatti hirmaachaa ture akka bahu hin taasisa. Kanaan dura kan qabate hin buqqa'a. Gama biraatiin immoo akka waliigalaatti addunyaan siyaasaaf waan fayyadamuuf biyya lolli jiru keessatti deeggarsiif gargaarsi garaagaraan kennamu. Kanaaf bakka deeggarsi biyya alaa guutumatti dhaabbateera jedhamutti addunyaan nurra dhaabbatetti liqiin dhaabbatetti wanni babal'atee oomishaaftummaa daangessuutti amma deemutti nama buqqa'u gargaaruudhaaf bakka dirqamnetti addunyaan guutuu karaa jedhuu danda'amuun dugda yeroo galagalfatetti naannoleen kaabaa jiran Affaar, Amaaraa, Tigraay inni kun guutumatti waraanatti waan galeef oomisharraa guutumatti waraanicha karaa dinagdeetiin karaa deeggaruu hin dandeenye ture waan ta'eef waraana kana dinagdeedhaanis haa ta'u humna namaatiinis haa ta'u siyaasanis haa ta'u mooraalidhaan deeggaruudhaan biyya kana ceessuu keessatti uummanni Oromoo yeroo kamiyyuu caala seenaa Adwaa irratti raawwate kan irrattis raawwate irra deebi'ee uummata raawwate. Caffeen kun qaamni raawwachiisaa kun atlaat uummanni keenya hojii boonsaa hojjeteera. Kana keessa ta'ee Itoophiyaan akka ceetu taasisuudhaaf gahee olaanaa taphateera. Qonna mulaallu taargeetii 4 yookiin galma 4 qabanneeti kan galle inni tokko midhaan nyaatatiin of danda'u inni lammaffaan sharafa biyya alaatii qamadii galu hambisu biyya keessatti yoo danda'ame biyya alaatirraa sharafa argachuu akkasumas immoo meekaaneezeeshinii barsiisuu karaa jedhuun dhimmoota kana qabatameetti galame. Yeroo waraana keessa hin turre keessattuu amma kana hojjetamne jechuudha. Kana dhugaa osoo hin taane GDP'n biyya akka waliigalaatti kan tilmaamame
wajji walitti qabatee kan naannoo keenya gahee olaanaa qaba. Diinagdeen akka waliigalaatti sochii godhameen tilmaama bara kanaas gara qabxii 6.9 kan ta'u guddata. Guddinni kun calma jedhee kan dhufe osoo hin taane uummanni keenya kan aarsaatti kaffale akka ta'e ilaaluun hin barbaachisaa jechuudha. Kana hubatanii fudhachuun hin barbaachisaa jechuudha. Carraa egeree Oromoo ifa gochuudhaaf sabni barate yeroo hundumaa inni injifata, dorgomaa ta'a, naamusa cimaa kan qabu, biyya kan jaalatu ta'uun taasisuun barbaachisaadha jedhamee inisheetiitiin guddaan fudhatamee hurmata karaa hirmaachiseen waggaa tokko keessatti manneen barnoota 107 sanaa kaarikulamii adda ta'een 7 istaandardii yuunivarsiitii gadi kan hin taaneen tarii miseensonni kabajamtoonni miseensonni caffee ilaaluu dandeessu iddoowwan jiranitti barattoota fudhatee barsiisuu jalqabee jira. Barattoota barsiisee jalqabuu isaa duwwaa osoo hin taane asiif duwwaa osoo hin taane addunyaadhaaf akka dorgomu ta'ee jira. Inni kun dhuguma dhakaa bu'uuraa isa cimaa Oromoo cimaa fuula duratti dorgomaa addunyaa irratti ta'e uumuudhaaf hojii kutannoo cimaa bilchina cimaa ta'een fudhatamee sabboonummaan Oromoos ammaan booda boo'icha keessaa bahee dorgommii irratti hundaa'uu danda'u turre jiraata jedhamee kan hojjetamedha. Bultii addaa kanaan dura waldaa Oromiyaatiin jalqabameen bu'aan maal fiduun akka danda'amu yuunivarsiitii Finfinnee irraa kan ba'e raajii kan jedhamu sammuun Oromoo eessa akka ga'e kan mirkaneessa. Ammaan booda raajii baay'ee uumuudhaaf Najjootti, Ambootti, iddoowwan kaanittis Dodolaatti kan jalqabne kun, Haramayaatti kan jalqabne kun akka ba'an shakkiin qabu. Kun bu'uura cimaa kaa'uudha. Raawwii bara tokkoo duwwaa osoo hin taane dhaloota ittaanu ijaaruudhaaf ammam hiikoo akka qabu bu'aa caffee kanas akka ta'e fudhatamuu danda'u ture jiraata. Kana duwwaa osoo hin taane qabxii barattootaa bara baraan jechaadha meeqarra akka ture hin beekama. Bara kana yuunivarsiitii keessa galuu kan danda'an toora parsantaa 52 kan ta'u guddisuun danda'amee jira. Ganaa qulqullina barnoota irratti bal'inaan osoo hin hojjetiin borumtaa xiqqoo sochii goonu kana fiduu dandeenyan sammuun Oromoo ijoolleen ganaa biqiltee dhufte eessa ga'uu akka dandeessu addunyaa wajjinis akkamitti dorgomuu akka malu abdii kan kenne waan ta'eef raawwiin baranaa ija kanaan madaalamuu danda'u ture jiraata. Manneen barnootaa bultii addaa ifa boruutti ilaalaman afaanota biyya keessaa duwwaa osoo hin taane afaanota biyya alaatiinis ji'a 8 keessatti akkaataa sanaan dubbataman jedhame karaa raajii namatti uumuu danda'uun kan uumamedha. Inni kun uummanni Oromoo beekuu danda'u ture jiraata, kunuunsuu danda'u ture jiraata, ijoollee isaaniitti eeguu danda'u ture jiraata. Caffeen kunis piraawud itti gochuu, itti gammadu, ittiin boonuu kan qabu keessaa tokko hidhee namana. Kana duwwaa miti gama diinagdeetiin gama hawaasummaatiin kan hojjechuun akkuma jiru ta'ee biyya kana keessatti alergeen sharafni biyyaa akka dabalu albirra irratti hojii hojjetameen naannoon kun Itoophiyaan akka ceetu taasisee jira. Rakkoowwan nu qunnaman wajjin naannoon kamuu dugda qabatee kan dhaabbachuu danda'u tarbii nuyi qabnu guddaa rakkoon nuyi qabnu guddaa garuu moo akkamitti akka hoogganamee keessaa bahe wisdamii guddaa kan gaafatu wareegama guddaa kan gaafatu kutannoo guddaa kan gaafatu murtoo olaanaa kan gaafatu waca garagaraa dhiisanii kanaaf kana qofa irratti xiyyeeffachuu kan barbaadu akka ta'e ilaaluun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaafin hirmaannaan Oromoon uummanni keenya godhe waamicha dabarsineef hunda fudhatee godhe guddaa akka ta'e beekamuu danda'u ture jiraata jechaadha. Gama biraatiin dhimmi nageenyaa bal'inaan ka'ee jira. Kabajamtoonni miseensonni caffee akkuma hubattan barri jijjiiramaa erga jijjiiramaa dhufee bara 4 baroota isa jalqabaa nama beektu baay'een isaa dhiifama irratti jaalala irratti nagaa irratti karaa hundaa'een karaa ida'amuu hordofne falaasama ida'amuu hordofne hundumtuu biyya keessa kan jiru akka galu miidiyaan hundi akka banamu kan hidhame hundi akka hiikatu ta'ee ture. Uummanni Oromoo bal'aanis qaamolee garaagaraa immoo galan gammachuu isaa agarsiise. Ammaan booda wal dhabdeen Oromoo gidduutti haa ta'u biyya kana keessa jiru afaan qawweetiin osoo hin taane nagaadhaan hiikama kan jedhu abdii guddaa horatee ture. Simatees ture. Gama mootummaatiif gama paartii keenyatiinis erga carraan kun jiraate namuu waliin taa'ee
dhimma saba tokkoo waliin qabna waan ta'eef taa'ee dubbatee hiikuu danda'a kan jedhu bal'inaan qabna ture. Waggaan tokko addaan baatii baay'ee osoo hin qabaatiin baay'ee asiis achis raafamaa hanimuunii karaa ta'een darbeechuun danda'ama. Bara sadaffaa irratti bal'inaan hundumtuu hiriira isaa qabate. Caasaan mootummaa bal'inaan yerootti dadhabe, humni nageenya naannoo keenyaa baay'ee dadhabaa yerootti ta'e, hidhannoo isaatiinis qophaa'ummaa isaatiinis akkasumas ijaarama isaatiin bal'ina isaatiin baay'ee xiqqaa kan ture. Diinni carraa ce'umsaa fi carraawwan garaagaraa qaawwa banan sana fayyadamuudhaan bal'inaan humna walitti qabuudhaaf guutuu Oromiyaa to'achuudhaaf iddoo hundatti bittinnaa'uudhaan yaalii godhee jira. Caasaa mootummaa alaayishamsuu keessaa isin filatireet gochuun bal'inaan akka ture namni kamuu nu hubatee yaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa kanarraa ka'uudhaan tokkoffaa keessa qulqullina bal'inaan akka gaggeessuu qaba. Lammaffaa qaama nageenyaa bal'inaan naannoo kana gituu danda'u leenjisuu akka qabnu, hidhachiisuu akka qabnu, ijaaruu akka qabnu, nageenya naannichaa amansiisaa fi waaraa akka ta'u gochuudhaaf sochiin bal'aan godhamee jira. Kana duwwaa osoo hin taane qaamolee nageenyaa wajjinis ta'uudhaan keessumattuu bara 2012 akkas irratti opereeshinii bal'aa gaggeessuudhaan waamicha gama tokko waamichaa fi araara kan galuuf yoo ta'e gochuudha. Karaa nagaatiin warra galan karaa nagaatiin keessummeessuudhaan jaarsoleen dhiibbaa akka godhan aadaa Oromootiin dhiibbaa akka godhan taasisuudhaan kana kan dide immoo gama nageenyaatiin olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf yaaliin bal'aan godhamee irra deebi'ee godina hunda keessatti karaa jechuu danda'amu caasaan ijaaramee humni nageenyaa leenji'ee hidhatee bobbaasuudhaanis nageenya mirkaneessuudhaaf yaaliin godhamee ture. Kun guutumaa guututti opereeshinichi osoo hin dhumin gandoonni guutumatti ijaaramanii dandamatanii ganda ta'anii dhaabbatanii socho'uu bakka hin jalqabnetti ajajni kaabaa Sameenizii kan jedhamu kun rukutame. Raayyaan ittisa biyyaa izii tokko caala kan ta'u naannoo keenya keessaa guutumaa guututti bahe. Yeroo sanatti muuxannoodhaan baay'ee kan isaaf lakkoofsanis guutuu Oromiyaa kan kavar gochuu hin dandeenye, uwwisuu kan hin dandeenye humni addaa fi poolisiin milishaa qofti gateettii isaa irratti bu'e. Kanaaf opereeshiniiwwan gurguddaa gaggeessuu waan hin dandeenyeef opereeshiniiwwan jiru dhaabanii bu'uuraalee misoomaa fi giddugala magaalotaa fi akkasumas aanota kanneen kana fakkaatan eeguu aggaammii guddaan eenyutu dursee gala Finfinnee kan jedhamus waan tureef karaa qindaa'een gaggeeffamaa waan tureef isa sana fashaleessuudhaaf uummata wajjin ta'uudhaan aarsaa ulfina bara baraatiif isaanii malu kafalanii jiru. Miseensonni caffee kabajamtoonni miseensonni caffee yoo yeroo argattan nageenya Oromiyaatiif warra lubbuun isaanii darbe duwwaa osoo hin taane warra qaama isaanii jagnummaadhaan Oromoodhaaf jechaa kennan asii wanni bishooftuu jiru waan ta'eef ijoollee keessan deemtanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Mootummaadhaan jijjiirama kanaaf Oromoodhaaf jecha wareegama qaalii guddaa kafalanii jiru. Kana gochuudhaan fedhiin wayyaanee, fedhiin shanees, fedhiin biyyoota alaas fashal jira. Kan laaluu qabnu warra mandara keessatti nu rakkisan duwwaa ta'uu qabu. Warra humna gahaa qaban, miidiyaa intarnaashinaal guddaa qaban, biyyoota iizilii jilbeeffachiisuu danda'an, maallaqa guddaa qaban, leenjii, karoora, loojistiikiin hundi kenname keessaa fi alaan sirriitti qindaa'ee ergamni kennamee kan hoogganamu akka ta'e hubatamuu danda'u ture jiraata jechuudha. Kana gochuudhaan hambisuu danda'amee jira jechuudha. Sanaan booda gama tokkoon raayyaa ittisa biyyaa cimsuudhaaf bal'inaan uummanni Oromoo baasa. Gama biraatiin naannoo isaa eegaa wareegama kaffalaa akkasumas immoo akka hin babal'anne taasisuudhaaf yaalii godha. Kana keessatti hundi guyyaa guyyaadhaan gatii lubbuu kafaluu ni jira. Akka salphaatti kan dhufe miti. Karoota dhiyaatee fi bu'aawwan galmaa'an yommuu jennu bu'aawwan ta'anii qeequudhaan dhufe miti. Bu'aa lubbuus kan gaafatanii jechuudha. Warra wareegama kafalan sana uummata qulqulluu sanaaf akkasumas immoo gootota humna nageenyatiif gatiin kenninu taanan
rakkisaa ta'a jechuudha. Kana waan ta'eef sadarkaa kanatti kan raawwatame akka ta'e fudhachuun hin barbaachisa. Sanaan booda yeroo ammaa kana diina irratti kisaaraa guddaan qaqqabee jira. Lakkoofsumaan akka kaasuudhaaf gandoonni 1331 akkas kan ta'an walumaa diinni kan to'ate ture. Amma opereeshinii qindaa qaama nageenyaa wajjinis qaama naannichaa wajjinis uummata wajjinis taanee itti galameen hooggansis galee akka hoogganamu kan godhame gandoonni 860 wayi kan ta'an bilisa ba'anii gandoonni kun deebi'anii ijaaramanii tajaajila kennuu jalqabanii jiru. Sarkaan irra jiran adda adda yoo ta'e illee qixa kanaan laaluun danda'ama jechuudha. Yaa'ii keenya lammaffaa irratti kanaan dura gaggeessan irratti akkuma beektan yaa'ii sana immoo gaggeessuun yoo xinnaate aanonni 4 diinan guutummaatti jechaadha qabamanii turanii humni nageenyaa garaagaraa ergama garaagaraa fudhatee waan deemeef walitti qindaa'ee toora sana eeguu kan dandeessisne turre aanan beegii aanan qondaala akkasumas gujii keessa gumii dalloo gidaamii kan jedhamu kun guutummaatti qabamanii turanii inni kun amma bilisa bahee gandoota deebisanii ijaaruudhaaf yaaliin godhamaa jira. Kana duwwaa osoo hin taane aanota baay'ee keessatti aanota Wallagga godinaalee Wallagga keessatti bal'inaan bilisa ba'an kaaba Shawaa keessattis bilisa ba'an akkasumas Shawaa Bahaas dabalatee bilisa ba'an Gujii Bahaas jiran Gujii Lixaa dippiloomentii fi waan tokko kanaaf yoo jiraates achittis bu'aan abdachiisaa dhufa akka jiru fudhachuun hin barbaachisa. Bu'aan dhufeeramuu jennu akkuma jedhee wareegama hunda kan of keessaa qabu akka ta'e ilaaluun barbaachisaadha. Kanarraa kaanee miseensi cafee kun hubachuu kan qabu mootummaan naannoo Oromiyaa humna nageenyaa ijaaree cimsuu duwwaa osoo hin taane hooggansi isaa guutummaatti jechaadha. Tarii kabajamoo pirezidantii yoo ta'aniin ala hundi namaa bobba'eet godinaalee rakkoo qaban keessumattuu koreen qindeessitu qabateet hojjeta. Rakkoowwan nageenyaa gidduu kana Wallagga Lixaa fi akkasumas Qeellam Wallaggaatti raawwatame sana deemnee ilaallee jirra jechaadha. Uummata rakkoo irra ga'e sana dubbisnee irra jechaadha. Hanqinoonni toora sana jiran maaliin kan jedhu ilaallee jirra jechaadha. Hawaa galaan rakkoon kan irra ga'e kabajamoo ittaanaa pirezidantiin achi turanii ittaanaa fi yaa'inis achi turanii jechuudha. Achi turre jechaadha. Fageenya irraa kan beeknu osoo hin taane godina Wallaggaa Bahaas haa ta'u, Lixas haa ta'u, akkasumas Horroos haa ta'u tokkoon keessa jirra jechaadha. Hooggansi naannoo gadi bu'ee jechuudha. Hooggansi godinaa aanarra, hooggansi aanaa gandarra jira. Olee bulee hojjechuu wal fakkaachuu yoo baates jechuudha. Kana duwwaa osoo hin taane kumaatamaan kan ta'u hooggansi keenya aarsaa kafalaa jira. Milishaan keenya aarsaa kafalaa jira. Uummanni deeggaree kaleessa nu amanee nu fudhate harka isaa kutaa jiru. Garuu uummanni kun nu cinaa dhaabbatee ammas jijjiirama fiduudhaaf kutannoo olaanaadha kan qabu. Kana duwwaa osoo hin taane iddoowwan qaqqaban kun dhaabbatanii loluu yommuu dadhaban qaaxxee akkasiin uumuu jechuudha. Iddoowwan karoorfamee ture kanaa ol Baha Wallaggaa keessatti, Horroo keessatti iddoowwan kaanis jechaadha. Loonii qaqqabsiisuu kan danda'an garuu kan waan qaqqaban duwwaa laalla waan ta'eef waan hafee hubannoon badaa waan hin jiraniif kana hooggantoonni naannoo sana jiran sirriitti beeku jechuudha. Kanarratti qoosuu waan dandeenyu natti fakkaatu jechuudha. Alaala dhaabbannee qeequu waan dandeenyu natti fakkaatu jechuudha. Tokkoon beekna waan ta'eef jechuudha. Hojiinis akkas hooggansa olaanaan koree qindeessisuu hin dandeenye achi jira. Ganda keessa jira jechuudha hooggansi keenya. Alaarra taa'ee Finfinneetti miti kan gaggeessu. Achi bu'eeti gaggeessa. Kanaan bu'aan kun dhufe. Amalli diina kana akkuma beektan riphee lolaadha. Iddoo humna nan qaba jedhee ilaalutti dhaabbatee lola. Iddoo humni hin jiru jedhee yaadetti humnatti xinnaadhaan cicciteet warra ajandaa siyaasaa miidiyaadhaan ol kaasuun hin mijata waan ta'eef walitti buusuudhaaf miidiyaadhaaf hin ta'a waan ta'eef saba Solomoota deemee miidha. Yookiin amantaa addaan baasee miidha.
Kan iddoo hundatti uummata ijaarree hooggansi keenya gandatti gadi bu'ee walii bulee uummata fuuldura nuyi wareegamuun nurra jiraata jennee xiyyiitiin osoo akka bishaanitti roobuu achi keessa ta'anii guyyaa guyyaadhaan warra hojjetan jiru. Kana beekamuu danda'u ture jiraata jechuudha. Warri godina rakkoo nageenyaa keessa jiru bulchoonni yeroo 4 yeroo 5 yeroo 6 yaaliin godhameet haftee isaaniitu as jira jechuudha. Kanaafin dhimma beekamtii kennuu andarmaayin gochuun madaalli kamiinuu fudhataman qabu. Yeroo ammaa kana hojjechaa kan jiru humna kana uummata sirriitti ijaaranii uummanni of keessaa akka qulqulleessuu fi naannoo isaa akka eegu karaa ijaarameen akka eegu gochuudhaan duwwaa ta'a. Iddoowwan kuufama diinaa jiru qaamni nageenyaa gurmaa'ee bal'inaan qaamni nageenyaa rakkoon hin jiru. Hojii uummanni Oromoo hojjeteen ijoollee isaa kenneen caffeen kabajamaan kun hojjeteen kaanis hojjeteen waliin taanee hojjenneen rakkoo sana hiiknee jirra waan ta'eef humna nageenyaa gahaa ta'e hundumti keessanuu akka beektan galee jira. Garuu kanaan kan dhaabbatu miti. Kanaa olis yoo gale faayidaa kan qabu miti. Hawaasa keessa dhokatee ta'a waan ta'eef hawaasa keessatti qabsaa'uun nurra jiraata. Kabajamtoonni miseensonni affeemoo rakkoo kana baay'ee isaa walxaxaa kan taasise uummanni keenya gosaan kan ijaarame iddoowwan muraasa hin jira. Amantaa kan hin qabne hin jiraatu, fira kan hin qabaanne hin jiraatu. Kana keessatti walitti makamuu firoo ofii irratti murteessanii inni kun Oromoo balleessadhanii ejjennoo qabachuu naannoo ofii sirriitti eeguu irratti amantaadhaan fudhatanii isinis gahee sochoosuu keessaan kan baatan yoo ta'e inni kun yeroo gabaabaa keessatti keessaa bahuu hin dandeenya. Yeroo ammaa kana maaliif akkasitti cimamee deemama kan jedhamu taargeetii qaba. Taargeetiin isaa tokko marsaa lammaffaa bishaan kun akka hin guunne fi lammaffaa naannolee hunda keessatti finxaalii irrattis naannoo keenya keessattis opereeshiniin cimaa waan gaggeeffamuuf kana daayivarti gochuudhaaf jedhamee kan baname waan ta'eef isa kana yaada keessa galchitanii harka wal qabannee kan hojjennu. Amma akkaataa amma jalqabame kanaan uummanni ijaarame naannoo isaa eegee of keessaa qulqulleessee ijaarame naannoo isaa kan eegu yoo ta'e qaama kana of keessaa qulqulleessuudhaaf yeroon isaa dheeraan ta'u jechuudha. Battala kanatti fayyadamee uummanni Oromoo beekuun kan irra jiraatu kabajamaa miseen caffee kunis beekuun kan irra jiraatu karaa nagaatiin opereeshinii kana cinaatti karaa nagaatiin jaarsoleen biyyaa abbootiin amantaa kaanis hooggantoonni gosaa dhiibbaa godhanii kan galan baay'ee jira. Harka kan kennatan baay'ee jira. Kan galan baay'ee jira. Kan booja'aman baay'ee jira. Kan tarkaanfii irratti fudhatan baay'ee jira. Loojistikiin isaanii baay'ee dadhabee jira. Kun uummanni keenya gaachana sirna diriirsine sanaan ta'e qaama nageenyaa wajjin ta'e odeeffannoo kan kennu yoo ta'e naannoo isaa kan eegu yoo ta'e loojistikii akka hin arganne kan ta'u yoo ta'e dhibee uummata Oromoo kana of keessaa buqqisuu hin danda'a amantaa jedhu guddaan qaba jechuudha. Hojiiwwan kan hojjetame akkuma kabajamoo itti aanaa pireezidantiin kaasan gam tokko waraanni mataan isaatiin walxaxaadha. Amalli isaa akkuma duratti kaasa. Lammaffaa hongee ture. Hongee kana intarnaashinaal onni deeggaraan ture. Naannoon biroo akka nu deeggaruuf hundumtuu nurraa kan gadi ta'e malee fooyyee kan qabu ture. Gama tokkoon bulummaa bal'isuudhaaf kaanis gargaara sincinaa jirra jecha isa kanammoo uummata keenya sochoosne yoo xinnaate hawaasni namni lubbuun isaa akka dabarre godhamee jira. Baroota kaan waraana keessa osoo hin jiraatin qaamni idil addunyaa osoo gargaaraa jiru uummanni du'u baay'eedha. Xinxaluu hin dandeessu duratti deebitanii jechuudha. Kana gochuu danda'uun resilience capacityin dhimmi dandamachuu mootummaa keenya paartii keenya hooggansi keenya akkasumas waliigala hawaasa keenya baay'ee akka dabalu ilaaluun hin danda'ama jechuudha. Kana keessa ta'ee kan hojjetame akka ta'e ilaaluun hin danda'amu. Koovidii wajjin wal qabatee rakkoo guddaadha kan ture. Addunyaan akka waliigalaatti jechaadha. Sochii turizimii irratti rakkoo guddaa uumee jira. Daldalaa irratti rakkoo guddaa uumee jira. Dhiibbaan biyya alaa rakkoo guddaa uumee jira. Fakkeenyaaf industiriyaal paarkii keessa warra hojjetan Agawaarraa Itoophiyaan ittifamuun ishee saakshinii irratti godhamuu isaatiin wal qabatee nama baay'eedha. Carraa hojii kanaan dura qabatee ture kan dhume jechuudha. Gama biraatiin biyya Saawudiirraa guyyaa guyyaadhaan kan galu nagartu jechuudha. Iddoo irratti sababa waraanaatiin warshaaleen dhaabbatu inni kun hundinuu hojii dhabaan akka babal'atu akka taasisu maal keessa taanee hojjetaa akka jiru maal keessa taa'amee bu'aan kun akka galmaa jiru akka hubatuuf jechaadha.
qaala'insa jireenyaa imported inflation kan ta'e biyyoonni Ukraine fi Russia warra simintoo bal'inaan oomishan warra qamadii oomishan gargaarsa achirraa kan bitamu sibiila warra oomishan warra gaazii oomishan guddaadha. Nuyi miti warroomtuma gurguddoo ta'anu baay'ee miidhee jira jechuudha. Baay'ee miidhee jira jechuudha. Waraanni guutuu addunyaa irratti kan uumame kun nuyis qabatamaadhaan miidhee jira. Kana waan barbaanneef waan karoorri hin jiraanneef waan mootummaan hin hadoonneef miti jechuudha. Maakroo wanni irratti akka biyyaatti kan hojjetamu jira. Akka naannootti kan hojjetamu jira. Naannoo keenyatti immoo wanni hojjennu baay'ee jira jechuudha. Qaala'insa jireenyaa irratti artificial scarcity yookiin warra uuman kana saaxiluun qabuun hin barbaachisa. Isaan sadarkaadhaan barsiisuun hin barbaachisa. Yoo biyyi jiraate kan buufattu jennee jechuudha. Aadaa wal gargaarsaa jabeessuu danda'u nurra jiraata. Mootummaan qaala'insa jireenyaa kana hiikuudhaaf oomishaa fi oomishtummaa qonna magaalaa dabalatee shunkurtii irraa kaasee illee bituu danda'u nurra hin jiraatu. Waan gochuun nurra jiraatu jedhamee kan diizaayin ta'eef kan karoorfameef kanaaf. Kabajamaa miseensi caffeen kun bakka uummata naannoo ittiin filatame qaba. Akkasumas paartii badhaadhinaa bakka bu'eetiin filatame. Akkasumas immoo Oromoo maraaf bakka bu'ee kan jirudha. Akka biyyaatti naannoon kun yoo cabe biyya kana cimsinee fuunee deemuu hin dandeenya. Akkuma tiraak riikardii keenya irraa agarra jechaadha. Yoo nu duubatti deebinu yoo ta'e biyyaaf bittinnaa akka ta'e hubachuun barbaachisaa waan ta'eef wantoota jedhaman fudhatanii hojiirra oolchuun baay'ee murteessaa ta'a jedhee yaada. Isa kana ergan jedhee booddee kabajamtoota miseensota caffeerraa dhimmoota kakka'an tokko irratti qofa yaada kennuudhaafi of course kabajamaa caffee kanallee hin madaala jedhee yaadu. Kabajamaa miseensonni caffee kun bakka bu'oota Oromooti. Uummata miliyoona 50 ol kan bakka bu'eedha. Dhimma biyyaa, dhimma gaanfa Afrikaa, dhimma naannoo keenya gurguddaa irratti haasa'uun kan dura jiraatu. Waa'ee sooshaal miidiyaadhaan gaggeeffamu miti dubbatamuun kan dura jiraatu. Caffee kana madaalu waan ta'eef yaa ta'uti waan kaastaniif waan tokko tokko kaasuun ni barbaachisa. Dimookiraasii ijaarratti kan jirru dimookiraasii keessatti bilisummaa miidiyaa jira. Kanaafin waa'ee miidiyaa kun namoota dhuunfaadhaanis maaneejdiin ta'a. Inni kun the new normal kan jedhamu kun yookiin immoo barmaata haaraa kan jedhamu kana baraa deemuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Kun ta'ee qeequun hin barbaachisa. Qabsoonis hin barbaachisa. Qeefuuf qabsoon garuu waan sadii irratti bu'uura ta'uu danda'utu jiraata. Dhimmi jalqabaa paartiin cimsaayii. Uummanni ani bakka bu'ee qabsaa'u kun hin cimsaayii. Mootummaa hin cimsaayii. Waan jedhu of eeggannoodhaan laaluun hin barbaachisa. Namoota dhuunfaa yookiin garee wayii ilaaluun nurra hin jiru. Yookiin miira wayiitiin dhiibamnee ta'uu hin qabu. Inni lammaffaan hojimaata paartii fi hojimaata mootummaatiin hin deeggaramu hin deeggaramu. Waan jedhu ilaalamuun hin barbaachisa. Inni sadaffaan rakkoo inni hiikamoo ni hiiku. Kan jedhu hin barbaachisa jechuudha. Aannan raafamee dhadhaa baasa. Gatiin dhadhaa aannan irraa dachaa meeqatiin ol. Aannan raafamuun qabsoon jiraachuun hin barbaachisa. Hundarichis jiraachuu qaba. Aannan yommuu raafamu ubbootti raafamu sana hanga hin cabsinetti rakkoo hin qabu. Ubboo sana hin cabsa yoo ta'e garuu hiyyamuu hin qabnu. Maaliif? Dhadhaanis kisaaraa sadii waan qabuuf. Dhadhaanis hin bada, aannan raafamus hin bada, ubboon itti raafamus hin bada. Ilasha ta'a waan ta'eef. Kanaaf qabsoon gaggeeffamu hundi amma ubboo sana hin cabsine. Amma paartii keenya hin cabsine. Amma mootummaa keenya hin cabsine. Keessumattuu immoo paartiidhaa fi mootummaa ol uummata amma hin cabsine ta'uu danda'u ture jiraata. Kana taanaan araaramni tokko hin jiru jechuudha. Kana gaditti wantoonni jiran rakkoo hin qabu jechuudha. Fakkeenyaaf gidduu kana yaalamuudhaaf kan saabilis gochuudhaaf sooshaal miidiyaa illee baay'een hordofuu kan samaraas ta'ee dhaga'u fi ilaalu
hooggantoota guyyaa guyyaadhaan lubbuu isaanii qabdii qabsiisanii hoogganaa jiran irratti jettee nuufamu fudhataman qabu. Namoonni kana jedhan achi ga'anii ilaaluu danda'u ture jiraata. Dirree qabsoo sanarratti ba'uu danda'u. Maal akka jiru lafarratti ilaaluu danda'u ture jiraata. Kana osoo mirkaneessee Finfinnee keessa taa'ee namni barreessu baay'ee qabsoodha jennee ilaallu jechaadha. Lammaffaa hooggantoota muraasa fi uummata akka uummataatti diinatti farrajuun qaaniidha. Ilaalchi godinaa fi laga keessa dhalatte hin barbaachisu. Ijjannoo dhuunfate kan barbaachisu. Hooggantoota Wallagga keessa ba'an uummanni Wallagga jijjiirama kanaaf wareegama guddaa kafaleera. Filannoo seenaa Itoophiyaa keessatti naannoo Oromiyaa keessatti gaggeeffame keessatti amanee uummanni Wallaggaa bahee xiiqiidhaan bahee torban tokko keessatti dhibbatti galmaa'ee osoo rasaasni irratti roobuu osoo sodachifamu osoo reebbamu naafan osoo nafeen kan ittiin filate amma. Gatiin inni kafalaa jiru bakkawwan adda addaatti gara sukkaneessaa ta'een sabaa irratti kan fudhatamu dachaa meeqan caala. Xiinsammuunsaa gadi bu'ee wanni keessa jira. Ashaara magariisa immoo jennu maal immoo jennu jechuudha. Hundaa ol kan miidhame. Uummata kabajaa fi sadarkaa kanatti wareegama gatii kaffalu namni achii dhufe akkas jedhanii farrajuun fudhatama hin qabu duwwaa osoo hin taane qaaniidha. Gama biraatiin finxaaleeyyiin Oromoon biyya bulchuu hin danda'u jedhanii akaakilee fi abaabileen isaanii itti himan amma sirrii barraa waan hin kaaneef isumatti fakkaata. Guyyaa tokko hin taa'ee jedhee ammas hojjeta. Akka hin taane Oromoon mirkaneessee jira. Dhaloota irraa dhaloota irratti darbee qabsoo bu'aa bahii hunda gaggeessete wareegama barbaachisu hunda kafalee taas ga'e. Akka salphaatti miti kan argate. Jara kanaa waliin tumsuun qaaniidha. Oromoo wal keessatti dubbachuu hin danda'a. Rakkoo kan qabu miti. Jaarsuma walitti baasuu dandeenya rakkoo miti. Kan paartiitti hin amannoo yoo ta'e rakkoo miti jechuudha. Garuu immoo isaan gammachiisuudhaaf hariiroo akkasii uumanii adeemuun tootaalii fudhatama kan qabu miti jechuudha. Kanarraa ka'uudhaaf dhimma kana akka salphaatti ilaallu ragaa baay'ee siin qabna akka mootummaatti. Innaa rakkoo guddaa miti jechaadha. Garuu muuxannoon kanaan dura qabnu wal sakaaluu, wal kutanii gatuu, wal ari'uu waan tureef kan barreessanarraa xiqqoo dimokiraatawaa taanu jenneeti malee inni sun nuuf baay'ee kan itti guddanne waan ta'eef rakkoo miti. Garuu sanarraa baanu dimokiraasiin gatii kafalchiisanneeti. Namoonni dhuunfaa qeeqamuun maali rakkoo hin qabu. Namni dhuunfaa yoo arrabsan baay'ee rakkoo miti. Garuu ubboo isa guddicha tuquu hin qabu, Oromoo tuquu hin qabu. Guyyaa san everything wanni ta'a jechuudha. Hin babbadaa jechaadha. Kanaaf beekuudhaanis osoo hin beekanis miiraan namoota dhuunfaa barbaacha jedhamee kan deemamu kun dhaabbachuu duwwaa osoo hin taane itti gaafatamummaa akka hordofsiisus manni marii kun caffeen kun kabajamaan caffeen miseensonni caffee kun hubachuu danda'u turre jiraata. Kan qabsoon dhufu waliin hin sarratas jedhee amana. Xumura irratti uummata keenyaaf waan sadiin barbaachisa. Mootummaan paartii keenyatiin hoogganamu waan sadi irratti cicheetu hojjeta. Inni kun dhaloota darbeefis boqonnaa kan ta'u, dhaloota ammaafis boqonnaa kan ta'u, kan boruutiif immoo saba mataa wal qabatee deemu akka taasisu hojjeta. Tokkoffaa beekumsaaf teekinooloojii irratti hojjenna. Manneen barnootaa babal'isaa kan jirruuf waan dheengadda hojjenne kaleessa hojjenne har'a jiraannee jirra. Waan har'a hojjennu immoo boru sabni keenya jiraata waan ta'eef manneen barnootaa irratti
bal'inaan uummanni keenya hirmaachuu danda'u ture jiraata. Bu'uura boruu ifa boruu kan jenne kanarratti kunuunsuu danda'u ture jiraata. Ijoollee isaa barsiisuu danda'u ture jiraata. Bara baranaa nyaanni manneen barnootaa keessatti hin dhiyeessine jennee jirra. Ijoolleen hiyyeeyyii sababa kanaan sababa qoonqootiin mana barnootaa kutuu hin qabdu hin barsiisne jennee jirra. Busaa Gunnafaatiin kanaan sirriitti cimee uummanni keenya akka deemu miseensonni caffees gahee keessan akka baatan waamicha dabarsuuf. Inni biraa diinagdee irratti ciinchuu danda'u nurra jiraata. Sabni tokko injifachuu kan danda'u diinagdeen yoo jiraatedha. Diinagdeen jiraachuu qaba. Kilaastarri jalqabamee jira. Kilaastarri qonnaa, kilaastarri meekanaayizeshiniin jalqabamee jira. Muduraa fi fuduraan jalqabamee jira. Ashaaraa magariisaa bu'aa fiduu danda'ee jira. Bara kana roobni madaalawaan jiraachuu kan danda'eef baroota kan keessatti kan hojjenne bu'aa buusuu danda'ee jira. Kana cimnee hojjechuu danda'u turre jiraata. Qusannaa baankii Sinqee kan banneef akka qusannuuf. Kanaan dura manni keenya hin qusata. Garuu immoo ittiin fayyadamu hin liqeeffatu jechuudha. Kun jijjiiramuu qaba jennee hojjetaat kan jirru kun hubatamee sirriitti jechuudha. Qusachuun nurra jiraata. Dinagdee keenya guddisuu danda'u nurra jiraata. Inni biraa sirna ijaarrachuudha. Yoo mootummaan fe'ee dhufes yoo waan fe'ee dhufes kan jala dhaabbatee ittiin mo'uu danda'u sirna ijaaruudhaaf yaalamee jira. Misoomaaf tajaajila lammummaa nageenya gaachana sirnaa har'a laallu kun dadhabaa goonee kan laallu kun namni hundi ijaaramee dammaqee gurmaa'ee hidhatee naannoo isaa kan eegu yoo ta'e miti naannoo isaatiif iddoo biraatiif hin ga'a. Kanarratti cimuu danda'u turre jiraata. Aadaa wal gargaarsatiif ongeen borus dhufuu danda'a. Harka keenyaa miti harka waaqaa jira. Amma kan hojjennu kun bara gidduutti rakkoo furuu kan danda'u haal tokkoon ta'uu dhiisuu danda'a. Lolli jiraachuu hin mala. Hin beeknu. Guddinni bakka jirutti taayitaa qabachuun bakka jirutti lolli nafa jedhanii taa'uun hin barbaachisu. Kanaaf gara hundaanii of qopheessuun hin barbaachisaa jechuudha. Busaa Gunnafaatiin yeroo jabaa yeroo midhaan qaqqabu oomishummaan dabale kan gabaaf ta'u gabaa kan qallabaaf ta'u qallaba kaammoo guduunfachuu danda'u nurra jiraata. Kana goonee qonnaan bulaan keenya horsiisee bulaan keenya hundi harka wal qabatee ce'uudhaaf daandii gaarii jalqabeera waan ta'eef daandii kana cimsee akka itti fufu waamicha koon dabarsaa ulfaadhaa galatooma.